Baga ayyaana du'aa ka'uu yookaan tsooma hiiktaniidhaan isin ga'e jechaa, hordoftootaaf kabajamoo Lakkii Chaalii Tube, ayyaana kana sababeeffachuudhaan qophiilee bashannansiisoo barsiisoo ta'an isiniif qabadhee dhufeera. As jalatti qophiilee sadiitu jira. Walaloon jira, qoosaa bifa faarfannaadhaan jira fi mudannoo waggaa darbe hiriyaa koo mudatee fi har'uma ayyaanuma borii ilaalchisee har'uma waan hiriyyaan koo tokko haasa'aa jiran mudannoo bareedaa tokko jira. Jalqabaa osoo walaloon dursee bareedaa natti fakkaata. Walaloon isinii jalqabaa walalattiin baga geessan jetti. Kan qarshii kuusee hin qabne hiyyeessa warra jooraa, kan dafqa isaatiin bulu yaa warra laftoonooraa. Kan qarshii waliin rafu dureessa warra kooraa, kan koronaan mana galche yaa warra diyaaspooraa. Warri biyya ambaa jirtan Awurooppaa fi Ameerikaa, kan ollaa keenya jirtan Eeshiyaa fi Afrikaa. Warri magaalaa teessan yookaan immoo darabaa, warri Dubaay fi Beerut, qarreewwan biyya Arabaa. Kallattii arfan irraan akkam fayyaa keessanii? Kan kiroonaa irraa haftan baga har'a geessanii. Warri ayyaana kabajuuf gara maatiitti galtan, warri qirca hirachuuf korma bittanii qaltan. Warri 5,000 5n bittanii qaltan hoolaa, nyaadhaa dhugaa taphadhaa manuma keessan hoolaa. Warri hoolaa bitachuuf, warri qircaa qircachuuf qarshii dhabdan annisaa, korma lukkuu bitaati gogaa baasuuf fannisaa. Inni qabu qabeenya isan qabneef laadhu, ati immoo yaa san qabnee buna danfisiitii daabboo tolchi nyaadhu. Alkoolii, farsoo, fuuskii dhugdaniin shubbisinaa, ayyaanaaf wal waamtanii tasa waliin dubbisinaa. Kan waliin kabajaa turre waggaa har'aa yoona har'a addaan nu baase dhibeen badii kiroonaa. Hanga dhukkubni kun badee darbutti nurraa mana waliin deemnu manuma keenya turra. Rabbi guddaatti iyyaa Waaqayyoon kadhadhaa, saamunaaf bishaaniin harka immoo dhiqadhaa. Sanitaayizeriif alkooliin harka keessan sukkuumaa, sanitaayizeriif alkooliin harka keessan sukkuumaa, kan yaaddoo nutti ta'e hin dhadhabu waaqnuumaa. Jaalalleewwan lamaan, warri durbaaf dhiiraa, night club deemtanii hin dhuginaa biiraa. Qilleensi sagalee keenya jeeqaa gatii jiruuf moobaayilii maan waraabaadha. Qilleensi sagalee jeeqaa gatii jiruuf xiqqoo ishee sagaleen jeeqamaa jira. Mudannoo tokko jira. Mudannoo tokko barreen gaddaa mucaa biyyaa koo tokko ayyaanuma Faasikaa kana irratti lamaan keenya yoo gara maatiitti hin gallee asuma turre. Isa booda Chaayinaadhaa hojjeta. Warshaa keessaa hojjeta. Chaayinaan miindaa baasuu didde. Miindaa gaafa baasuu diddu qarshii ishee qabaniin foon qircaa fudhatan. Foon qircaa fuudhanii mana kaa'anii balbala tutti hin deebisin ollaa dhaqan. Waanuma tokko tokko bituuf. Xiqqoo ishee dheedhii ishee irraa nyaannadanii, hiriyaa kooti, dheedhii ishee irraa nyaannadanii, qircaa ho'aama isaa dheedhii isaa irraa nyaanna jedhanii mana keessa kaa'anii, waan adda addaa waan barbaachisu fuudhuu gaafa dhaqan, waan irratti murmuratan sana isin qabanii, mixmixa maal maal kana isin qabanii gaafa isa fuudhuu dhaqan, feestaalii namichaa tokko keessa jiru furtuu shaantaa Iskindir Naggaa jechuudha. Isa keessa kaa'anii gaafa isaanii waa bibbitachuu dhaqan, adurreen ol seeniiti sallaqa. Tokkittiin hambisne. Utuu gurbaa hin dhufin somba dhigaraacha jedhi, maal jedhi, maal jedhi, foon diimaa jedhi, waan babbareedaan tokko nama. Sallaggoota jalaa oltee isaan waan sana mana kaa'anii, isa billaas maal maal isa fuudhuu dhaqan sana mana kaa'anii, foonni jira se'anii kottu nyaanna na waamuu dhufan. Anis gaggabaan kee gaafa nyaachuu dhaqu hin jiru. Gaafa ilaalan adurreen daandii ittiin hojjetteetti foon nyaatte jechuudha. Mudannoon ture kanaadha. Waaw, nama hin kolfisiisu, garuu mudannoo dhugaa gatii ta'eefin akka mudaa anaan baay'ee na kolfisiise. Baay'ee karoora koo malee hin kolfaa ture. Baay'ee jechuudha. Garuu namoota baay'ee kolfisiisuu dhiisuu mala. Inni biraan kaleessa beektu, namoonni tsooma Faasikaa kana keessa tsooman. Namoonni baay'ee amantii kana hordofan tsooma ji'a 2 keessatti fedha foonii raawwatan, especially jaalalleewwan abbaa manaa fi haadha manaa eeyyamamuu dhiisuu malaa hin raawwatan fedha foonii. Isa booda walii bilbilan. Maa inni walagarree jira miti gaa jechuun qola baasee dubbachuun barbaachisu. Walagarree maal maal isa durii sana bakka jechuun waan durbaa jiramanii waan jaalalleen godhan waan biratti bakka kanuma bakka jechuun dubbachuudhaaf hin ulfaataa innaa walagarra jedhanii walii bilbilan. Mucaa mudannoo dhugaadha baay'ee kun kaleessuma. Kan isaan jiraatan magaalaa tokko keessa ta'ee baay'atee garaagarummaa kiiloomeetirii 2ti. Innaa walagarra jedhan. Maaliif walagarra jedhanii? Amma immoo sa'aatii kana manaan bayinaa wanti jedhus waan tokko tokkos gatii jiruuf karoora baafachuudhaaf. Akkuma beekamu gaafa wal argan wanti godhan beekamaadha. Wal dhungachuun jira. Wal dhungachuu kana keessatti immoo koronaan hin darbu. Isa booda gurbaan mana baankii hojjeta. Ani hin godhu kana, dhukkuba koronaa kanaaf kan jedhee intalatti hima. Intalla haadha isaa bakka na jibbitee xoorinnati waraana addunyaa lammaffaa. Maal na jibbitee koronaa ati duraanii si wajjin hin du'an jennee, siin du'a siif hin du'an jennee, amma kiroonaaf jettee na jibbitaa, kiroonaa sodaattee na jibbitaa? Kanaan dura du'i barbaade yoo dhufe siif hin lubbuu kennan jenne. Bakka haadha isaa xoorne. Gurbaan waan deebisuudha maal jedhee? Kanaan dura siin jaalladha, siin du'a, du'i yoo dhufe duran ofii koo dabarsee kennaa jechaa ture. Maala godhure, maala jedhe? Isa booda kana irratti ol dhabanii ammatti maal irra akka isaan ga'an galgala galgala dhufee natti mul'atu fakkaata. Maaf dhoksaa qobaastee rakkoon qabu? Maqaa isaa gatiin hin dhoofne. Uummata miliyoonii 7 jira addunyaa kanarra, isaan isa maqaan dhoofne. Kanaadha, mudannoon akkasii bakka baay'ee jira jedhee man yaada. Kanaaf xumura irratti dhaamsi nuti qabnu, warri ji'a 2 guutuu soomaa turtan baga sooma jettanii foonuma qofa nyaadha malee waan biraa, especially jaalalleewwan lamaan utuu walirraa fagaattanii fageenya keessan eeggattanii baay'ee gaariidha. Fageenya keessan eeggadha. Kiroonaa irraa bareechaa of eegaa. Harka keessan dhiqadha. Harka keessan dhiqadha. Harka sirriitti dhiqadha. Sanitizerii, loomii, alkoolii keessatti baattadhaa jedhama. Isa booda yoo isheen daangaa dabarte Waaqayyo jira gatii ta'eef kanaadha. Galatoomaan isiniin jedha. Asumarraan YouTubeii keenya subscribe godhaa. Qophiilee bashannansiisoo garaa garaa qabannee ni dhiyaanna. Tola gatii fayyadamtaniif abbaan barbaaddan subscribe godhaa. Abbaan.